Sila hin jirreefuu akkam goona? Maal isin barsiisa? Taabiin gootanii harkaa harkaan taabii gochuu dhiistanii hin fidin ija budaa duraa hin fidu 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 laalalalalala hin fidumma jira wallahi alhamdulillah galata rabbi. Soomanni maal fakkaata? Soomanni akkam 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 jedha? Fidiin fiddaa hin fiduu hin fidu hin fidu dhugaa rabbi. Kaanuu qabachuu dadhabdee. Ka deeme haa deemu ka maal rakkoo qaba. Inshaallah afaan soomanaatiin yoo waa siin jedhe ni arkadha garuu maalin godha hin jedhu. Qabuu fi qabuu wallaaluu kiyya maalitti beekta? Situ na wajji qabaa ture hanga ilmoo arganne kan. Sin na wajji qabaa ture mee naa himi. Wallah namni deemeetuma waanuma hin taanetti seena. Dhiira taatullee dhiira taatus dhalaa taatus ni argatta jazaa kee rabbi si haa rabbiini rabbitti si kenne si abaaru amma ka'ee si abaaru Yusraata jettu tana ofii maqaa dhiila ofii ilaal ajjabatti deemti hiqaaba godhatte deemti. Ajaa'iba wallaahi. Rabbi si haa qajeelchu kaa maaliin jenna. Koon nyaadhu koon nyaadhu block godhii. Warri moderator qabu hin jiru as jala. Hay moderatorri kiyya eessa dhaqe qo'a. Koottu bahi. Yusraata jettu ofii hiqaaba godhattee deemta. Waan yaaddeen argatinii deem. Akkanumatti deemaa qabritti gali inshaallah. Qabri gali akkanumatti deemaa. Waan hin beekne keessa seente rabbiin addunyaa addunyaa kanarra si haa agarsiisu inshaallah. Har'a nama wallahi Abdullakiif ee wallah na aarsanii wanna jedhanii ber dhiisi lubbuu mee waan hin beekne keessa maa seenti hireen qooda rabbiiti maaltu sii gahe ka namaa ta'u hojii jiraatanii ka namaa hin taane yoo rabbi haganuma hojii jiraattan jedhe haganuma hojii jiraatani maali akkaawuntii haaraya banattee dhuftee as jala afaan banti. Wallaahi laazim ajaa'ibumaa bir namni tokko tokko homattuun bu'inii deemi as jalaa inshaallah. Waanuma nama hin galchine keessa xilliq jettee galti. Yoo beektee maal beeka? Isin amma membera hin taatani membera manaa ta'a mee. Membera manaa ta'a ummata. Membera manaa hin taatani. Membera manaa ta'a. Maaliif cal'istanii na laaltan qo'a? Ee akkasitti akka onnu kanatti membera taa'e itti dhiisii ati dhiisee bir waan an dhiise bir isaan dhufanii haasa'anii waan an dhiisee waan an dagadhee. Membera taa'ame amma harkaan tap tap meeqarra jirtan? 8000 irra jirtan, maashaallah, galatooma. Warri warri tap godhaa jirtan hedduu galatooma. Membera taa'ame membera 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 39 irra jira sa'an wallaahi hedduu gabbu'e akkam nomki maashaallah sirraa bareedii galatoomi qaalii. Hedduu galatoomi. Tapiin gootanillee Jira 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 alhamdulillah damma. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ati koomentiin olii olii eenyu jeesin oliiqa dingili ashqaabbaaxii hoyi koomentii kee nu argaa bire koomentii kee wallaa laasim numa argaa firoon rafee firoon galuu dide firoon galuu dide achi. Kiisin kiyeenin na dhungate sa dammeeti yaa wiibtii bareeddu galatu osoo ani hin tolfatin na dhungatte akkam anaa jidaaratti maxxanee taa'u takka dabali mee takka dabali takka waraansa kiisingima kana jaartii reedii akkamii jaartii reediin jedhinaa jarjaraa isini akkas naan jedhina miira keessa galtee dhumte Astagfirullah. Miira keessa miti anaa haasaa horee horeessaa jiru na dhungatanii wallaahi anaa itti yaadin na dhungatan surprise na godhan anaa osoo kinoo ijoo warra kaayiroo kiisingii kiisingii kanarra 10 fa'a 20 fa'a kaataniiti lolaan hin dhufaa miti taa'aniitumaan akkanumatti eegan akkuma lukkuu bishaan dheebotte bismillah. Jaartii eenyu siin jenna reeyi an jaarsa hin qabu. Qajeelii taa'ii afachan tolfadha ni tolfadha qooy habibti acha mana nama jirallee. Amma immoo ifan dibibbis na godhe. Allah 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 jireenyi tiyyuma taate. Amma immoo ifaan dimimmis na godhe. Tolfadha qabbanti qabbanaa miti. Masaanuu kee waliin kokkee wal qabnee maaliif masaanuun tiyyatame an masaanuun qaba abbo eh masaanuun qabu amma sammusamaa isin masaanuu naan hin jedhin masaanuu naan hin jedhin an masaanuu naan hin jedhin masaanuun qabu an. Amma na dhungadha amma qajeelee taa'e kino. Mee waa darbi koomentii godhuu dhiisiti. Galatoomi dammeetii yaabitti. Gaalaarii naa guutaa mee gaalaarii lama bichan naafe wallaahi saree akkas fiffiidee akkas jettu sanii fi kuufiyaadha moo maali wallaahi. Galaarii naa guutaa 10 naa guutu. Reediin nu dhiisuu akkamitti si dhungannaa dhungadhu rakkoo hin qabu gizee inni dhufee gaafate itti himna itti himnaa dhugaa jirtu dhungadhu dhungadhu mee ati dhuguma namaa dhungadhu wollaah laazim dhungadhu shuutii godhadhee istoorii kaa'adha. Eenyumaa yoo taate masaanuu naa ta'uu hin dandeessaa jette. Ani ka maalii dhiise? Huh? Ani dhungadhu atummaan nama atummaan dhungadhu atummaa. Hayyee habiibtii tiyya sin baasan wallah gaaraalii kiyya maal fa'a qabaa yoo habiibtii tiyya sin baasan wallah. An lolaa hin qabu be lolaa si baasu hin qabu an namuma karaa deemu support na godha dhugaa rabbi. Qeerroo ee dhugaa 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 keeti maal jennaree. Ee wallah abbaa gaarii jechuuni ilmoo ufii yoo guddifatee jedhe hedduu nama gaarii namni yaadan wal dhabus dandaha ilmoo ufii akkabaakkabee zanaa godhee fakkaattii akka isaa kana fideefi maaltu irraa hafe ree maal dhabe narraa koppii akka isaa bareedaa mucaa xiqqishuu bareedduu tana qacalee bareedduu tana Na fakkaachuu dide malee garuu mucaan kiyya na fakkaatuu dide malee dideen abbatti na jalaa bahe. Wallaahi. Galaarii keessa seente damma tiyya habibtii galatoom. Thank you dhugaa rabbi. Mee Ee wallaa rabbi si haa guddisuu. Aamin aamin. Ano. Abbaa gaarii yoo abbaa gaarii ilma kiyyaa yoo abbaa gaarii ta'e anallee anallee gaarii. Wallaahi. Saadami moo badaati nama biraati yaa ilaahi. Saadamsii moo nama biraati fachamee saadamii kun. Saadamii miti. Amma isini ani homaa haasaan jiru harkaan taapin goote furdatte maashaallah. Ee wallahi yaada hin qabu jireenya narraa guuttame. Maalin yaadare ilma taatuun qaba. Ilma taatuun qaba ilma bareedaa kana qaba. Rabbiin fayyaa naa kenne maal maal dhabe. Uma takka namni keetuma inshaallah. Inuma ganaa wanta bara dhufu yaaddani. Fayyaa waa hunda caalti wallah fayyaa qabaachuun alhamdulillah. Liivii odda dhiisee wallaahi furdadhe anuyyuu yaadalleen dhiise hinaafalleen dhiise. Duraaniin hinaafa amma hinaafa dhiise. Wallaahi. Amma membara namni 300 fooyyesteettan kun membara yoo taatan nu heerumi jettan heerumi naan hin jedhinaa sinin jedhee himee bir sinii himee yookiin laaf goolii ta'a naa guutaa. Uummata ani